Akam jirtan qabajamtoota daawwattoota Oromia Media Network Oduu idilee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Annayimaa Umar. Manni murtii federaalaa dhaddachi akka lidataa himata abbaa alangee federaalaa himatamtoota 16 kanneen galmee takkaaleen mardaasaa jala jiran irratti baneef ragaa dhaga'uuf dhaddacha taa'een sababa ragaaleen abbaa alangaa hundi hin argamneef muddee 21 fi 22 bara 2013 beellama dabarsuunsaa dhaga'ame. Himatamtoonni siyaasaa Oromoo baay'inaan 16 ta'an kanneen galmee obbo Takkaaleen Mardaasaa jalatti himataman kanneen waggaa tokko oliif mana hidhaa Qilinxoo 3 hanga Qaallittiitti murtii takkaan malee hiraarfamaa jiru kan jedhu maatiin hidhamtoota keessaa namni OMN dubbise kun kanaan dura marsaa 5 oliif mana murtiitti dhiyaatanis hanga ammaatti murtiin haqaa hin kennamneef jechuun OMN itti himee jira. Himatamtoota 16 kana keessaa tokko kan ta'e dargaggoo addunyaa keessoo bara wayyaanis waggaa 4 oliif erga hidhamee booda maqaa dhiifamaatiin hidhamtoota hiikaman keessaa nama tokko ta'uusaa kan himu namni kun hidhamtoota 16 sana keessaa bara wayyaanis waggaa 4 hanga 6 hidhamanii sababa jijjiirama siyaasaa biyyattii keessatti argameen kanneen dhiifamanii taasifameefidha jechuun dubbata. Dabalataanis namni kun hidhamtoonni kunneen jarreen kun hidhamtoota siyaasaati. Sababa sabboonummaa isaanii qofaaf warra yuunivarsiitii fi qe'ee ofiitii qabamanii hidhamaniidha jaa. Himata abbaa alangaa federaalaa ilaaluudhaan manni murtii ragaa dhaga'uuf ji'a 2 dura 1930 beellamee ture. Guyyaa kaleessaa manni murtii federaalaa dhaddachi akka lidataa oolmaa taa'een ragaawwan guutummaan sababa hin dhiyaatiniif muddee 21 fi 22 ragaa hafan dhaga'uuf beellama haaraa qabatee jira. Hidhamtoota siyaasaa kana keessatti Piroofeesar Bayyanaa Ruudaa ni argamu. Oromiyaa bakkoota hedduutti humnoonni tikaa sirna afaan qawweetiin biyya bulchaa jiruu dargaggoota hedduu hidhuu fi achi buutee dhabamsiisaa jira. Godina Shawaa Kaabaa Salaaleetti dargaggoo Dajanee Girmaa Jaamus obboleessa isaa waliin butamuun dhabamsiifamee jira jedhan hiriyoonni isaa Usmaan Baayyuu garasitti bilbiluun waan qindeeffate qaba. Dargaggoota Oromoo kanneen hawaasa isaanii keessatti dhageettii qaban humnoonni tikaa sirnichaa butanii dhabamsiisuun bakkoota hedduutti cimee itti fufee jira. Godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheetti dargaggoo Dajanee Girmaa jedhamu sababa asiin dura miidiyaa OMN irratti dhiyaatee rakkoo loltoota mootummaa abbaa irreetiin jiraattota Salaalee irratti raawwatamaa jiru ibseef qofa mana hidhaatti darbanii dararaa turaniiru. Dargaggoon kun harmee tika kan ilmisii waraana murna barreetiin jala ajjeefamee fi jireenya gadadoo keessa jiraachaa turte aadde Muluu Adaraa nama jedhamtu gara miidiyaa OMN fiduudhaan haala isiin keessa jirtu uummata Oromootiif ibse akka gargaaramtu waan taasiseef qofa gurbaa kana mana hidhaatti darbatanii ji'oota hedduuf ilaarsuun miidhaan hedduun hanga qeensa miila isaa piinsaan irraa buqqisuudhaan irra gahee akka ture hiriyyaan isaa tokko bilbilaan OMN tti himeetiin jira. Dargaggoo Dajanee Girmaa mana hidhaatii mirga obii maallaqaatiin erga baheen boodallee tibbana obboleessa isaa tokko wajjin ukkaanfamee fuudhamuun amma eessatti hidhamanii akka jiran hin beeknu jedha namni itti dhiyeenyaan isaan beeku kuni. Maaranni keessa jiru hin beeknee mul'ee barachuu jira waan ta'eef nu barbaadanii yeroo darbeejjee sadii oliis ofuma harmee kanaa akka gargaaramtu haala mijeessees reebitii cimaa irratti gaggeeffamee qeensa miidhaallee irraa buqqifnee dura ittiin aanota sadiitti daddabarsatu daldalli baanuu siddoo jedhamutti fiichee akkasuma dubaranii mana hidhaa garaagaratti hidhaa turanii. Egaa mirga waabitiin gadiisanii turan. Uummatni immoo obboleessa isaatiin ukkaamsanii mana jireenya baadiyyaatti fuudhanii deemuu dhageenye amma garuu maalirra akka jiru wanti nuti beeknu hin jiru. Hidhaa ajjechaa fi dararaan keessattuu poolisoota humna addaa Oromiyaatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru Oromiyaa bakkoota hedduutti cimee itti fuufee akka jiru odeeffannooleen uummata keessaa nu dhaqqabaa jiran ni mirkaneessu. Uummata Oromoo amantaa fi kutaan walitti buusuuf shirri murni afaan qawweetiin biyya bulchaa jiruun xaxame qeerroo baaleetiin saaxilame. Godinaalee Oromiyaa tokko tokko keessatti namoota ofiif gurmeessan muraasa waltajjii teessisuun mootummaa kana deeggaruu qabdu jechuun diraamaa hojjechaa akka jiran maddeen gabaasan Faayizaa Iliyaas dabalata qabdi. Murni afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru uummata Oromoo amantaa fi gandaan walitti buusee cabsuuf karoora keessa galfate. Irratti hojjechaa jiraa jaan qeerroon godina baalee yaada isaanii OMN filatan tibbana
kadroon nebel taganna gantoo ta baadi ya oromiyan qabdu toko toko khaysatti namo talakof samuraasaf mallaqraabsani waltaji amun motum ma kana deggaru qabdu jechun dirqametilaacha turanjan kanneen dimmichat deenyan hordofan gochara watama jiru kana ummanni oromo xiyyeffanna khaysa galchun akuma tanan dura oromumma isa qofa falmacha turesan Harras oromumma isaatif dhaabbachuu qabaajan qeerroon baale kanamales baale keessatti haala rakkisaa fi burjaajii hamaatu jira kan jaan jiraattota jidduu kanneen yaadisaanii OMN filaatan maatii sabboontota gandarra deemanii doorsisuu fi hiduu cimsanii kan itti fufan ta'uu himane maatii qeerroo manarra deemanii qabu doorsisuu waan kana kana piippiin ganda keessa deemtee hojjetti laakiin qabsoon akkumatti fufetti jira eegalee immoo ogora waa'ee konkolaataa bobayaa fe'u irratti akka xiyyeeffatu qeerroo waliif labsee jira kanammoo xiyyeeffannaadhaan hojjechuu barbaadanii inni biraa uummata amantiidhaan qoodanii hiriira baasuu maal godhuun kunniin jira kunammoo uummata sobuurratti xiyyeeffataa kanas manni keenya sirriitti hubachuu qaba walumaa galatti qabsoon keenya haga hayyoonni keenya mana hidhaatii bayanitti haga oromiyaan bilisoomtutti kan itti fufu kan jedhu mariis goonee ittis deemaa jirra rakkoon gara qabsaa'otaan gara qeerrootiin akkasumas ijoollee adda duree taatee uummata dura deemtu irratti xiyyeeffannaa godhuutiin miidhaan garaagaraa hin mul'ata ammoo kan godhaa jiru milishoota gandaati akkasumas caasaa piipii keessatti argamudha namoota kanaaf of eeggannoo dhumaas kennameefii jira booda ammoo wanni wal sossoban hin jiru tarkaanfii fudhachuufis itti deemuuf xiyyeeffannaa godhaa jirra waliigalatti haalli baaleen keessa jiru gaariidha laafinna qabsoo godinoota biraarraa baaleen illee xiqqoo akka laafu godhe malee godinoonni biraa cimsanii itti fufan taanaan waan hundayyuu dalaguuf qophiidha jecha baale keessatti guyyaa har'aarraa jalqabe konkolaattota boba'aa fe'an ugguruuf xiyyeeffannaan irratti hojjechuuf qeerroon naannichaa qophiirra jiraachuun eerame walumaa galatti qabsoon keenya hamma galma eegame gahamutti wareegama barbaachisaa ta'e markafaluuf qophii tahuu beeksisan qeerroowwan godina baale tarkaanfii konkolaattota boba'aa fe'an irratti fudhatamuuf jiru kana qeerroon godinaalee oromiyaa biroo keessatti argaman hojii irraa akka ooluuf hojjetu qabanii jechuun dhaamsa dabarfatan. Hidhamtoota godina Arsii aanaa Muneessaa ganda daamuu dhimbiibaa jedhamu keessaa qabamuun mormii ajjechaa artistii Haacaaluu Hundeessaatiin walqabatee warreen hidhaman irratti ragaan magaarrajaa duubaa irratti raggaasifamaa jiraachuun himame. Warra himannaa sobaa irratti baname kana keessaa maqaan nama armaan dura waraana sirnichaatiin ajjeefameetis keessa jiraachuu namni garasii dubbifne tokko OMN itti himee jira. Mohammed Morkamaa dabalata qaba. Godina Arsii aanaa Muneessaa ganda daamuu dhimbiibaa jedhamu keessaa mormii ajjeecha artistii Haacaaluu Hundeessaatiin walqabatee namoota badii tokko malitti hidhaman irratti ragaa magaarjaa duubaa irratti raggaafamaa jiraachuun himame. Jiraataan gama sirraa dubbifne akka nuuf himetti namoonni 21 kanneen asiin dura manni murtii mirga waabii isaanii eeguun tokkoon tokkoon isaanii waabii qarshii 5,000 akka gadi dhiifaman ajjeeda dabarsee ture osoo gadi hin dhiifamin hafuun guyyaa kaleessaa dhaddacha mana murtii godina Arsii ragaa magaarjaa duubaatiin akka irratti raggaasifamaa turan namni godina Arsii irraa dubbifne kun bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himee jira. Akka jiraataan kun nuuf himetti kanneen ragaa magaarjaa duubaatiin namoota kanarratti ragaa bahanii turan hundi isaaniitu warra afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenye fi afaan Amaaraa qofaa dubbatan ta'uu namni kun nuuf eeree jira. Warra himannaa sobaa irratti baname keessaa namni maqaan isaa Baaburii Magarsoo jedhamu kan asiin dura waraana sirnichaatiin ajjeefamee ture warroota himataman keessaa jira kan jedhu maddi kun kaadireen bilxiginaa namoota kennaa kan badii tokko malitti ajjeefaman boolla jiraniifillee boqonnaa kennuu hin barbaanne jechuun dubbata. Bulaa jirru godina Arsii aanaa Muneessaa ganda daamuu dhimbiibaa nama 21 qotee bulaa kawaata akka hin beenye jechuudha. Nama maatii 12-13 qabu eeruu kijibaa guuranii mana hidhaa turan. Isaan kanneen namoota kanneen ajjeechaa jedhanii himannaa sobaa irratti qindeessuudhaan gara godina Arsii magaalaa Sallaatti dabarsanii turan hanga ammaa hidhaacha jiran jechuudha. Akkuma beekamu godina kana keessatti namoonni kun erga hidhamanii kaasee hanga har'aa murtii tokko hin arganne
hangarra fummani tokko namota kana finkennamne kana dura abukato seera ummanni behefi qarshi kuma dibbaf jahatama bitefi falmata turan daddacha garagara irra erga falmi kana gegeesa torani boda himanna isani rabbani mikiji bastaqun hubatami wobi qarshi kuma shanshani tin namni kuda jaha akkabo manni murti gudina arsi ajajaba boda debani himanna birarratti badani himanna banan kanalle guya kalesa guya witata guya kalesa jechoda raga irratti dageeseni jiran bayunta garana manyatu waskeesa tujira nama fulbana kaysa duwe bawri magarso nama jedam himanna kana kaysa jira himanna harawama banami kana kaysa jira isan kana hundarra tirakti san jechuda nama keen ajjesani refasati fille bokunna kenu hindande ni jechuda kase ajaibu amalle himanna kana kaysa ragam magaraja duwa kun dabbeen ragi kasin ajaibu afan amarati namota afan oromo to yu bin jechuda gidara duwa dabatani karragan indizi argwal galwal mali ta ani jirani gejara murani jirani adabadde jira ibalu ninjesani mana ibalu gubani police tabiya gubna jedani nam afan urubutin kijiba itrawle matakanar tidabani afan amare fatin kindesani kuno kuya kalesa hanga sato ko walka galgala jicho dadachi deema turo irarraksi sani shirantane ummata ke na darrajrani godina da oromo wallo ano tagaragara khessetti murni afan qawwetin biyebulchajiru warana bobbaso dan maqa shane sakattana joon ummata naga gure hidu dan darrajrajan jiratonni ana hartumma furse debalate ano takka bate dawwe harawa dawwa tsaffa fi kanne nafan biro khessetti liyu haylinanno amara fi rayan itsabiya walintaun ganda khessedemu dan namota jajjabo khan ajjesun khan hidun jirenya ummata gola jiraacho hima jiraatan ana hartumma furseira dubbifni tokko ajjecha torbe tokko dura ana dawwa tsaffa khessetti dukkasa liyu haylinanno amara ummata ratti banten raawwatame hordofuun namoonni hedduun badii takka malee aanota adda addaa keessaa reebamuun mana hidhaatti guuramaa jiru. Jiraattonni naannichaa mootummaan bilchiginnaa hoggantoota siyaasaa Oromoo jajjaboo nurraa hidhee ummata keenya fixuudhaan duguuggaa sanyii nurratti raawwachaa jira waan ta'eef mootummaa seera hin qabne kanaaf hin ajajamnu. Caasaan isaa jalarraa hanga gubbaatti nurraa jijjiiramuu qabaa jechuun ifaan ifatti dura dhaabbannaa gochaa jiranii jira. Murni shiftaa humnaan aangoo qabatee taa'u yaada ummataa kana fudhachuu diduun afaan qawweetiin ummata doorsisuu fi hidhuu ittuma fufee jiraachuu kan himu maddi keenya kun namoonni kanaan dura hidhaman hedduun murtii takkaan malitti mana hidhaa keessatti dararamaa akka jiranis ibsee jira. Rakkoon karaa bilchiginnaatiin daawwitti isaan isa kan jiru akka hardummaa furseetii kana keessatti rakkina warri makkaakaa kunitti bobbahee naannoo makamisee kana rakkina tokkotti kan liyyuu amaaraatu bobbahee jira makkaakaa bobbahee jira biyya manni ammoo uummanni amma mootummaa nama jiru kun mootummaa seeran kamne isinis nurraa dhaabbataa jiraanne rakkina. Godina Arsii lixaa aanaa shaallaa magaalaa ajjee keessatti hidhaa fi doorsifni humnoota sirnichaatiin jiraattota irratti raawwatamaa jiru hammaatee itti fufee jiraachuu maddeen gabaasani. Maatii hidhamtoota tibbana fincila ummataatiin mana hidhaa cabsuun bahanii funaanuun mana hidhaatti guuraa akka jiran namni garasii dubbifne tokko OMNitti hime. Hordofaa Mahammad garasitti bilbiluun waan qindeeffate qaba. Godina Arsii lixaa aanaa shaallaa magaalaa ajjee keessatti kaabineen bilchiginnaa hawaasa nagayaa irratti daba hojjechaa jiraachuu maddeen gabaasan. Tibba dabree magaalaa ajjee keessatti hidhamtoonni fincila ummanni taasisee mana hidhaa cabsanii yaa'uun ni yaadatama. Sanuma hordofuun kaadireen bilchiginnaa maatii hidhamtoota mana hidhaa keessaa cabsanii bahanii adamsanii hidhaatti guuraa jiru kan jiru maddi keenya magaalaa ajjeerraa dubbifne kun qaleessa galagalas maatii qabsaawaa Oromoo nama obbo Shuumii Eddaasoo Jaamu qabanii akka hidhan dubbata.
Mati obbo shumi eda so khaysa kannen humnota sirni chatin kabamani hidaman Hada isa kila bakatafi hada warraysa halima abdul qadir tanjamtu daim malama titiko waggalama ingenye wajjin kabamani Manayda ti darbatamani ijrachu dubbat maddi khaynya khammagala ajjerra ode isa khananunge Khanuma walkabate halina genya anicha khaysa juru iyad deysa tau khanhimu ijratan garasi dubbifne khun Dabballon ni sirni cha magala ti khaysa bobbaun mati hidam Tota mana hidati gura wanjranif ummani bobba figala wala lejra jechun OMN timen. Waye hidam tota siyasa magala je torban tokodura mana hidati yapsaniya ni isani erga mana hidati yapsaniya ni kadirin ganda hammenya hama mati hidam tota ranga jirani. San muhordo fuda ni guya kalesa mati shumi edaso da imman tiko wagala mahingu newojini hada isa ade kila bakata akasuma hada urra isa alima abdul qadir da imman sartiko wagal tokofi wagal lama jiddu jirtu qeerro shumi fi singatan shumi hidani hidamani yero matana man hidama gala je kese tagamani sankofa miti mati hidamtota hidamani hidati ya ani baaye sani adumsani ke irra akabadan tazani yirani wonti magala je kese tivi maru baaye wa anna marifachi sura ajecha hidan jumla fi rebichi umna warana murna fan qawete biye bulcha jirum bobba fame ummatana ga irra tsira wa tajur daran muhammate ittifu fe akajur odesalen oromia kallati garagara irra nudakaba jiran nimirkanezu Oduu teenya xumuraatiin kaaba Itoophiyaatti lolli dhaabbatee wal dhibdeen dhalate mariin akka furamu ministeerri dhimma alaa US Mike Pompeo'n barruu karaa fuula Twitter isaanii baheen ibsani. Pompeo'n kana kan ja'an marii bilbilaan ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waliin guyyaa wiixataa taasisan booda ta'uu dhaamsuma Twitter kana keessatti addeessanii jiran. Dubbin Pompeo erga mootummaan federaalaa naannoo Tigraay keessa operationii gaggeessee xumura ibsee fi naannicha ijaaruuf akka dalagu himee booda dhaga'ame. Gabaasa BBC irraa kan hubatame ammoo dubbi himaan itti aanaa ministeera dhimma alaa US Col Brown akka ibsanitti marii Pompeo'n muummee ministeera Abiy Ahmed waliin taasisaniin adeemsa mariidhaan rakkoo furuu fi araara buusuu irratti Ameerikaa dabalatee kaanis akka deeggaran hubatame. Mootummaan Itoophiyaa mirga namoomaa dhalattoota Tigraayis ta'e saboota kaan akka kabachiisu Pompeo'n gaafachuus qabiyyee dhaamsa Twitter isaanii irratti beekuun danda'amee jira. Murni aangoorra jiru waamicha qondaala Ameerikaa guddichaa kanarratti hanga ammaatti ifatti wanneen ni jee hin jiru. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduun arraaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti isinitti himaa turre kana fakkaata. Oduu isinitti himuun isinii waliin tan turte Anna Imaa Umar. Gama ogummaa kaameeraa fi qindeessaa suursagaatiin Abdii Jamaan nu waliin ture. Qophiileen OMN tanneen hafan itti fufuu turtii gaarii.